Bu'uuraalee misoomaa aanaa ciif ollaa ishee keessa qaxxaamuruun hojjetamaa jiran keessaa daandiin asfaaltii amboolisoo isa tokko yoo ta'u, hojicha akkaataa karoorfameen hojjetamaa osoo hin jiraatin hawaasichi obsaan hojicha tumsaa jira. Kanaafis galateeffachaa ammaan booda garuu hojiin ijaarsa asfaaltichaa qixaan akka itti deemamuuf kallattiin kaa'amuu kan himan pireezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaati. Daandiin amboolisoo waggaa baay'ee ture. Amma makarakaa konistiraakshiniitti erga kenname waggaa sadaffaa isaati. Uummanni yeroo baay'ee obsa eegee ammas obsa isaatiif dinqisiifannaa olaanaan qaba. Garuu rakkoon nuqunname kaampaaniin duraa sun gatee deeme. Kaampaaniin dhufes humna horatee kan hojjechuu hin dandeenye. Amma garuu rakkinicha hiikkamee jira. Yeroo gabaabaatti karaa qabata jedhee tanan amana inni karaa qabsiisaa jira. Kana malees piroojektoota gurguddoo Wancii Dandii irrattis hawaasichi akka qabeenya isaatti eegaa jiraachuu kan himan obbo Shimallis inni kun akka cimee itti fufuuf hawaasa maddii ta'uun mootummaanis ni hojjeta jedhaniiru. Dizaayinii faana walqabatee daangaa kabachiisuu faana walqabatee hanqinni tokko tokko turee jira isa hiiknee jira. Keessattuu bajata hanqina bajataa faana walqabatee kompensiishinii kaffaluu irratti rakkannee turre. Uummanni naannoo kanaa baay'een deeggare jechaadha. Piroojektiin kiyya jedhee waan yaadeef utuu kompensiishinii fudhatiin warqee isaa kaasee mana isaa diigeet ijaarsisaa jira. Kana carraa kanaan galateeffachuun barbaada. Amma garuu kompensiishiniinis xumuramaa waan jiruuf yeroo gabaabaatti daandii fi bu'uuraalee misoomaa kana hin xumurre jennee teekne jechaadha. Uummanni naannoo kana nagaa kan barbaadu piroojektii kana tiksaa kan jiru piroojektii kana faana kan dhaabbate qaama kamiifuu iddoo kan uummata hin qabnedha. Uummatichi jabaatee piroojekticha tiksaa jira. Kan uummanni qindaa'ee qaamni nageenyaa qindaa'ee hojjechaa kan jiru piroojekticha argitan maashinii kana hunda humna namaa kana hunda asitti diriiree hojjetaa jira. Rakkoon tokko iyyuu hin jiru kana cimsinee itti fufu.